አሁን ምን ሆነሽ ነው ምናምን አትበለኝ። በቃ እኔ በምነግር ሰዓት እነግርሃለሁ እንደዚህ የጠፋሁበትን ምክንያት ማለት ነው። ግን ደግሞ በዚህ ልክ እያስጨነኩ ነው ብዬም አላሰብኩም። ከዛ ባለፈ አሁንም ቢሆን ስለናፈከኝ እና ደግሞ ነገሮች በጣም የተደራረቡብክና ጫና እየበዛብክ እንደሆነ ስላወቅኩኝ የመጣሁት ይቅርታ ማለት እዚች ጋር ደህና ሆኜ ቆሜ ስለናፈከኝ ህኝኝኝ ትላለች። አትገርምም? እጅ ባለጌ ሴት ምን አይነት ናት? እግዚአብሔር ነገኝ ፈራራ ወቄሱን ይባወየት ከወጀምቶታ ወርድብቶታ እኮ ከም ጅርት ነጋ ኬሳን ያን ጅር ነጋ እኮ ገለተ ዋቀዩ dhugaa nama ajaa'iba nama ajaa'iba yaa dubartoota bara kana dhugaa nama ajaa'iba kun bakka qalabatii yoo walitti kaayyatanii daarektuma karaa ulfaa'utti deemu jechuudha. Yaa waaqayyo kana nu baasii baay'ee nama ajaa'iba. Ermiilaan ummata walitti naqxee ummata walitti buuftee ummata hunda walitti buuftee akka hidhaatti wal naqan taasistee ofisheetii dhokattee jechuudha. Isheen kan dhokatteef dhimma biraatiif ormi kan wal loluuf dhimma ishiitiif nama ajaa'ibu almaal jetti ulfataatee dhufte. Naan ulfaa'ee kanaaf hambadee jetti. Ulfin dhokataare nama dhoksa dhokattu isin dhokataare dhokatu yoo dhugaa ulfooftee jiraattee jechuudha. Yoo sobas ta'ee sobaan immoo akka inni dafee ulfoofte jedhee akka dafee fuudhee walitti galaniif akkasiif akkas jettee ta'ee akka ruttaan yeroo darbee osoon ulfaa'ee akkas jettee carqii garaa keessa godhattee maal jettee dhufte san akkasii ofala san deebisuudhaaf yoo ta'uu baatee yoo dhugaa ulfoofte jechuudha. Maaltu ishee dhoksiree indee? Maaltu ishee dhokse? Dhokattee yoo kaachumaan naftu ture? Ajaa'iba! Ajaa'iba kana dhokattee orma walitti naqxee maatii walitti buustee obboleeyyan wal lolchiistee akka mana hidhaa wal geessan taasistee maqaa nama meeqaa balleessitee jechuudha. Waan yaadanii hin qabnetti waan hojjetanii hin qabnetti maqaa namaa balleessitee amma immoo asuma baatee isaan yoo ishiin biqqi jettu warreen ka Abrahaam maanyu ጓደኛን isaanii sun maal jedhanii ka waanuma ruttaffaan isaantu bakka isaantu na qabsiisee isaantu na ukkaamsisee akka isheen jettu barbaadaniiti kan nutti mi rakkina kee nutti mi nutu sii fura rakkina kee anu sii jira jedheeni natti mi jedhe itti himnaayyoo mataan lafa laalikaa qaanii lafti nama hin fudhattu ka samiitti ol hin ba'u eessa dhaqare sheexanaa miti lafa uree lafan seenu waanuma ta'uu wallaalee jechuudha. Yoo ishiin akkas jettuuni waaqaaf lafatti itti gadi qadaadame walitti itti qadaadame waan jedhu wallaalee waan haasa'u wallaalee rifaatu gatee biraa deemee jechuudha. Ishiin immoo nan ulfaa'e argishee no nazaana ixaffaawut ajaa'iba dubartii bara kana ajaa'iba dhugaa salphina kun salphina maatiin akkanatti maatiin ishee tokkollee hin jaalanne jechuudha. Maatiin isaatillee buzee sani malee namni tokkollee namni ishee jaalate hin jiru jechuudha. Buzee qofa jechuudha kan isaa wajjin eenyu jette ishiinu waan ruttaa wajjin wal lolteef waan ishee wajjin wal lolteef gara isaa gortee akkasitiin jajjabeessite malee namni tokkoyyuu jechuudha namni ishee jaalate hin jiru maatiin hundiyyuu jechuudha. Amma yoo ulfooftee ishii yoo dhaga'an maatiin ishee maal jedhu kan isaa yoo maal jedhu ajaa'iba kun dhugaa qaaniidha kun inni yoo akkuma saree akkuma ndaaqoo achi faskaatanii saniif sanirraa dhalchuun maal jedhama kun daa'ima gara walitti guuru hoolota horsiisa seemu nama ajaa'ibu maal namni bara kana dhugaa ndaaqoo saree ta'e bakka sareedha jechuudha namni bara kana hin jiru saree jedha baay'ee tokko nama ajaa'iba.
Egaa yoo dhugaa ulfas ta'ee hin guddata hin hafu hin agarra jechuudha. Walumaan ilaalla. Yoo sobas ta'e immoo yoo karoora kara fuulduraatis ta'ee amma ka abjuutti fakkaate akka abjuutti taasifte yoo ta'es immoo egaa kara fuulduraatu hin qabu jechuudha. Na Ruttaayyoo maal jettee ergasii ka isheenis immoo dhagahan hunduu dhagahaniituma callisan jechuudha. Egaa Abrahaam garuu baay'ee onnee cabsite jechuudha. Onnuma isaa cabsite. Onnuma isaa cabsite. Ergiffi gootee jechuudha. Isiin hin gammachiisa nan gammachiisa jetteeti argishaallahu jette. Garuu haamilee cabsite dhugaa dubbachuuf. Sanuun guddifannee kan biraa ammas daa'ima jechuudha. Boru yoo isheen daa'ima qabattee in teessi inni immoo kan biraa deemee ammas kan biraa ulfaa'ee jetti jechuudha. Kun maal jedhama? Garamitti deemaa jira namni jechuudha. Ajaa'iba! Yaa Waaqayyo caba kun dhugaa kan isheetu caba jechuudha. Maatiin ishee hundi akaakayyuun ishee haati ishee dhugaa taa'anii ishee abaaraa jiru jechuudha. Maqaan balleessitee baanee galuu nu dhoowwartee jedhanii dhugaa dubbachuu fi haati ishee gabaa deemuu dadhabee mana gadi baatee ollaa wajjin haasa'uu dadhabee namni ka waa'uma ishee taasisaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf meeqa kan waliin arginu ta'a yoo dhugaa ulfas ta'e kara fuulduraa walumaan ilaalla. Maatiinis kaamee yoo dhaga'an maal akka jedhan maatiin warra Abrahaamnoo maal jedhan obboleeyyan hunduu egaa buzee bichaadha kan gammaddu jechuudha. Maaliif waan Ruttaadhaan wal loltee jirtuu fi Ruttaa xamaddee qabdee jirti waan ta'eef isheen eenyu jechuu dandeessi. Isheen hin gammaduu fi dandeessi jechuudha. Wajjin cabaccabdi. Garuu erga baddee argamte kana baga argamte illee hin jenneeni homaa hin jennee jechuudha. Afaan ishee qabattee qaanoftee achumaan callistee jechuudha dhugaa dubbachuuf. Amma immoo dhugaa nama qaanessa kun baay'ee nama qaanessa jechuudha. Ajaa'iba! Ruttaanis dastaa ofirraa ariitee turte dhiistee turte hin barbaadu jettee turte jechuudha. Amma immoo itti araaramtee jirti. Deebitee dhiifama gaafattee daraaramtee jirti. Egaa akkana ta'ee dhugaa yoo ulfooftee jiraatte Ruttaanis jireenya mataashii jiraachuu nisi hin oolu jechuudha. Maaliif inni maali isheen maali? Eenyutu eenyu gadi jechuudha. Kanaaf Ruttaan ni dhugaa tagalaa galtee si hiikee dhiisi baga si hiikee dhugaa dubbachuuf jechuudha. Baga si hiikee dhiirri akkana dhiira bultii ta'ee taa'u miti. Dhiirri akkana nama dhiira bultiif ta'uu miti jechuudha. Dhiirri akka saree olii gadi kaachuu baree dhiira bultiif ta'uu miti. Borus sanuma inni borus iftaanis sanuma ittuma fufaa jechuudha. Kanaaf Ruttaan wallaala ishiiti malee dhiistee si dhiisee na dhiisi jettee jedhanii waliin jedhanii osoo irraa cittee dhugaa Waaqayyoo osoo irraa haftee ni hiikkatte isiin dhugaa dubbachuuf. Umrii ishii guutuu kana wajjin gubachuu irra jechuudha. Ajaa'iba! Amma ishiin isa barbaaddee osoo hin taane isheen illee illikii qabee jechuudha. Ruttaallee illikiitu qabee malee isa barbaaddetii miti wajjin jiraachuuf yaaddee dhiisuu dandeessi. Garuu Ermeellaan fudhachuun ishee immoo ishee aarsee jechuudha. Illikiitti ta'e isheedhaafis hin ta'inii anaafis hin ta'in isheedhaafis hin ta'in kan jedhu tokko kanatu yaada kanatu sammuu ishee keessa jira waan ta'eef kanaafidha kan itti deddeebitee isaan jijjeeqxu akkas jechuudha. Dhumarratti garuu hundaa dhiifama gaafattee daraaramtee Ermeellaas dhiifama gaafattee daraaramtee normaal dhiistee jechuudha. Amma immoo erga dhiifama waliin jedhanii maal ta'ee sababa ta'ee maqaa balleessuuf jecha isheen immoo dhokattee jechuudha. Kun immoo walgahaniiti. Ofii ishiitii dhokattee osoo hin taane walgahaniiti jechuudha.
Kanaaf wal gahanii akkas godhanii egaa waaqayyo labbiiwwan gaarii yaaduu isaaniif haa kennu. Garuu dhugaan yoomillee bakkuma dhugaa oolti jechuudha. Kanaaf waaqayyo immoo dafeeru ta'a irra aansi jechuudha. Namni illee akka isheen jibbine namni illee bakka kan ishee jibbillee akka dhiifama waaqayyo dhiifama akka jedhu taasise jechuudha. Egaa dhuma isaanii kanuma waliin agarru ta'a. Ammaaf ka haamilee cabsiteet biraa deemee booda ka itti yaadee waan deebisuuf ka maatii waan jedhu walumaan ilaallaa walumaan ilaallan isiniin jedha. Egaa kana fakkaata dhaloonni garamitti deemaa jira. Warri ijoollee qabdan ijoolleen keessan akka yuutuubii ilaalle dhugaa akka yuutuubii ilaalle jechuudha. Yuutuubii jalaa cufa tiktookii maal kana jechuudha. Ijoollee keessanitti agarsiisina. Kan isaan laalan kophaatti eenyu jedhaafi malee ijoollee miidiyaa hin laalchisina. Dhugaa dubbachuuf dhaloonni amma daandii gadhiisee jira. Dhaloota dhufuuf waan hin taane barsiisaa jiranii jechuudha. Waan ta'e hin beekne barsiisaa jiran jechuudha. Egaa waaqayyoo labbiiwwan gaarii yaaduu isaaniif haa kennu jechuun barbaada. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi egaa viidiyoo kana laayik sheer godhaa warri naara taatan immoo sabiskiraayib godhaa. Isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo bakkuma jirtanitti kaa waaqayyo siif faana haa ta'u hundi keessanuu viidiyoo biraatiin uumaa walitti deebinutti nagaan tura.